Akkamitti kaffalta? Akkamitti kaartaa taphatta? Akkamitti mana shiishaa oolta? Carraa kana akkamitti of dabarsitas? Ramadaanni barsiif carraadha eenyuun iyyuu caalaa. Barnoota keetti milkaa'uun barbaaddu? Jiruu keetti milkaa'uun barbaaddu? Mana gaarii akka sitti kennu, makiinaa gaarii akka sitti kennu, haadha manaa gaarii akka sitti kennu, abbaa manaa gaarii akka sii kennu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleewwan aakhiraa, jiini Ramadaanaa akkam? Jiini kuni ji'a nuti wanta baay'ee keenya keessatti jijjiirru waan ta'eedhaafi jiini kun ji'a ghaflaa miti, ji'a hirribaa miti, ji'a taphaa miti. Baay'een nama keenya gaafa Ramadaanni dhufu yeroo kaan caalaa dogongora guddaa hojjeta, keessattuu dargaggoon, shamarran. Ji'a Ramadaanaa keessa bar ji'a seenaan Islaamaa itti jijjiirameedha. Nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam Makka irraa gaafa gara Madiinaatti godaananii dhufan haqa qabatanii ummata baaxila hojjetu wajjiniin qabsoo keessa seenanii waggaa 13 Makkatti eega qabsaa'aa turanii achi booda gara Madiinaatti godaananii dhufanii baay'ee hin turre. Isaanii dhufee waggaa 2 lolli hamaan itti baname. Lolli sun immoo lola Badrii jedhama. Lola Badrii sana Ramadaana guyyaa 17 jeyshiin lamaan yookaan immoo waraanni lamaan walitti dhufe. Waraanni haqaatii fi waraanni dharaa jechuudha. Waraanni tawhiidaatii fi waraanni shirkii. Waraanni Nabiyyi alayhi salaatu wassalaamiin hoogganamu kan lakkoofsi isaa nama 313 hin caalle nama 1000 wajjiniin qabsoo eegalee wal waraanuun eegalame. Egaan qabsoon sun qabsoo seena qabeessa. Qabsoon sun gaafa haqaaf baaxila gidduutti garaagarummaan itti dhoohee ilaa qiyaami saa'a illee akkanumatti itti fufee jiru. Kana qabsoo sana Rabbiin Qur'aana keessatti Yawmal Furqaan jedhee moggaase. Guyyaa Rabbiin baaxilaaf haqa keessatti adda baase jechuudha. Kanaaf ji'a Ramadaanaa jechuun ji'a ghaflaa miti, ji'a qabsooti jechuudha. Sahaabaan Nabiyyichaa alayhi salaatu wassalaam soomaadhayyuu waraana eegalanii tumsa argatani. Shabaaba keenya, yaa dargaggoo keenya, maal taatanii? Akkamitti guyyaa Ramadaanaa, guyyaa Nabiyyiin keessan, guyyaa sahaabonni Nabiyyii alayhi salaatu wassalaam garaa hidhatanii lola Badrii itti gaggeessan, guyyaa Nabiyyiin keessan, Nabiyyichi keenya alayhi salaatu wassalaam, jaallatamaan namaa, caalaan namaa, itti Madiina irraa ka'anii Makkaan banan, Fatxi Makkaa, soomaa karaa hamma sana hunda deeman, kiiloomeetirii 400 ol kan isaan deeman soomaati. Dhaqanii milkii argatani, olaantummaa argatani, injifannoo argatani. Maal guyyaa akkanaa kana keessa teessanii akkamitti kaartaa taphattu? Akkamitti galgala shiishaa xuuxxu? Dhiiraaf dubartii walitti makamtanii mana jimaa, mana nyaataa, mana caatiitti, mana shiishaatti akkamitti dabarsitu? Xinnoodhuma seen qaanoftanii? Rabbi nu argan jettanii? Mee nabiyyii keenyatti maal himtu? Sahaabota nabiyyii dargaggoo akka keessanii, shamarran akka keessanii garaa hidhatanii lola Badrii irratti bobbahanii dhiira hin jenne, dubartiidha hin jenne, hunduu gahee isaa taphate. Fatihii Makkaa karaa hamma sana deemanii inni kaan miillaan, inni kaan fardaan deemee dhufe qabsoo godhe. Makka irraa xiqqaatanii salphatanii keessaa bahan, mataa otti ol qabatanii waggaa 8ffaatti Makkatti deebi'ani. Guyyaa akkanaatu guyyaa kana keessa jira, ji'a Ramadaanaa kana keessa. Achi booda hoo lolli gurguddaan akka lola Hixxiin, Ayn Jaaluut, Qaadisiyyaa sahaabotaan, taabi'otaan, warroota kabajamoo gurguddaa ta'aniin dargaggoo akka keessanii kan akka Usaamaa ibn Zayd umriin isaa waggaa 18 hin caalleen, namoota akka kanaa kanaan qabsoon gaggeeffamee Islaamummaan olaantummaa itti argate. Isin immoo akkamitti guyyaa akkanaa kana, yeroo qaalii akkanaa kana teessanii iddoo hin taane kaartaa taphattu? Geemii taphattu, teessanii wal hamattu, daamaa taphattu, cheezii taphattu. Hin qaqqabu. Jiini Ramadaanaa bar guyyaa muraasa. Ayyaama macduudaat jedha Rabbiin, guyyaa xiqqoodheedha. Utuu seenuun isaa hin barin bahuu isaa dhageenya jechuudha. Man hurima Ramadaanna kana keessa khayrii baay'eetu jira. Man hurima khayrahu faqad hurima al-khayra kullah. Namni Ramadaana kana keessa khayrii kanarraa honga'e, khayrii hundarraayyuu honga'eedha jedhan Nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam. Yaa shabaaba keenya, yaa dargaggoo keenya qaalii, yaa shamarree keenya qaalii, ji'a Ramadaanaa kana keessa bar ji'ati keessa kee qulqulleessitu, gara Rabbiitti deebitu, ibaadaa gootu, hamilee kee ijaartu, egeree kee ijaartu, du'aa'ii keessatti kadhattee yoo rakkoo barnootaa qabaatte keessatti itti furtu, rakkoo jiruu itti furtu, rakkoo hormaataa itti furtu, rakkoo egeree borii keetii itti furtu ji'a Ramadaanaa jechuun. Ji'a keessatti itti taphachuun maluu miti. Si eenyu caalaayyuu jiini kun eenyuun caalaayyuu si fayyada. Maaliif? Egeree dheeraa qabda. Boori kee baay'ee dheeraa isaa ijaarrachuuf socho'aa jirta waan ta'eef jechaadha. Yaa shabaab al-Islaam, yaa shabaab al-umma, istayqidhu, dammaqaa. Fuula Rabbiitti dhihaachuudhaaf teessu. Isin bar kabajamoodha, jaallatamoodha. Eenyu caalaa Rabbiin isin jaallata. Eenyu caalaa Rabbiin isin kabaja. Sadarkaa keessan ol fuudhe. Qur'aana keessatti maqaa keessan kaase. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Rabbitti amananii jennaan, Rabbiif jecha of qabanii, Rabbiif jecha jiruu gammachuu, jiruu qananii dhiisanii gara Rabbiitti deebi'anii jennaan, Rabbiin immoo isaaniif kabajaa dabalee, qajeeluma dabalee, maqaan isaanii ilaa qiyaami saa'a akka dubbatamu isaan godhe jechaadha. Innahum fityatun aamanuu birabbihim jedheen Rabbiin isiniin. Dargaggoo Islaamaa, ji'a Ramadaanaa jechuun shahrul intisaaraat, ji'a milkiiti, ji'a injifannooti. Injifannoo diina irratti godhame as deebisnee shayxaana irratti injifannoo gochuu, shahawaa keenya irratti injifannoo gochuu, lubbuu keenya gara haraamaatti nu dhiibdu, lubbuu keenya Rabbii wajjin wal lolchiisuuf deemtu kanarratti guyyaa nuti injifannoo keessatti milkeessuu qabnudha jechaadha. Kanaaf yaa shabaab al-Islaam, ji'a Ramadaanaa, ji'a nasrii kana akka laayyootti hin laalinaa, akka laafaatti hin laallinaa. Maal taatan? Hin gowwoominaa. Hin darba, guyyaa xiqqoodha, guyyaa 29 yookaan guyyaa 30. Ji'a tokko guutuu bar bilaasha waan hin taaneen, haala hin taaneen, akka hin taaneen dabarsaa baane. Kun immoo ji'a guyyoota darban sanaaf immoo kan bakka buusnudha. Waan achitti balleessisne sana kan itti sirreessinudha jechaadha. Rakkoo qabda barati. Haadha manaa fuuchuu barbaadda. Abbaa manaa gaarii itti heerumuu barbaadda. Barnoota keetti milkaa'uu barbaaddu. Jiruu keetti milkaa'uu barbaaddu. Egeree kee ijaarrachuu barbaaddu. Maal fursaa kan akkamitti of dabarsitati? Carraa kan akkamitti of dabarsitati? Ramadaanni barsiif carraadha, eenyuun iyyuu caalaa. Inni kaan jiruu isaa ijaarratee walakkaa gahee jira. Inni kaan dhuma irrayyuu gahee jira. Ati immoo jalqabarra jirta. Ati eenyu caalaa Ramadaanni si barbaachisa. Fuula kee sujuudiidhaan adda kee lafarratti gadi haguugdee Rabbii keetti boossee rakkoo kee, rakkoo qabeenyaa, rakkoo jiruu, Rabbiin akka jiruu gaarii sitti ijaaru, mana gaarii akka sitti kennu, makiinaa gaarii akka sitti kennu, haadha manaa gaarii akka sitti kennu, abbaa manaa gaarii akka sii kennu, mana gaarii akka sii kennu, ilmaan gaarii akka sii kennu, zurriyyatun ba'duhaa min ba'd akka Rabbi sii godhu ji'a kana keessa kanatti Rabbitti boo'uu qabdu. Akkamitti kaffalta? Akkamitti kaartaa taphatta? Akkamitti mana shishaa oolta? Akkamitti dhaqxee bakkeetti iddoo hin taanetti afaxxartee salaanni taraawiyaa, salaanni jama'aa, ishaa'ii, maghribni akkamitti si darba? Ayib! Ayib! Qaaniidha kun. Waan nama leeyyaasisu, waan nama saalfachiisudha kun. Caatiitti akkamitti halkan guutuu dabarsitati? Subhaanaka yaa Rabbi. Maal jetta Rabbiin? Ollaa nabiyyichaa hin barbaaddu? Hawdii nabiyyichaa irraa dhaqxee dhuguu hin barbaaddu? Baaba Rayyaaniin waamamuu hin barbaaddu? Sahaabota gurguddaa sanaa wajjiniin hiriiruu hin barbaaddu? Nabiyyi keenya arguu hin barbaaddu? Abuu Bakriin, Umariin, Uthmaaniin, Ali, Jaafar Axxayyaar, Hamza, Usaama ibn Zayd, Aishaa, Faaxima, Khadiija, ummata kana arguu hin barbaaddanii? Ummata kanaan walitti dhufuu hin barbaaddanii? Ummanni kun bar jannata galaniiru. Utuu addunyaarra jiranuu jannarra gaa bahameef. Jara kana nama jannata gale qofatu arga. Yaa dargaggoo, yaa shamarran, lakkisaa, hin gowwoominaa, wallaahi isinitti hin fakkaatin, nafsiyaan keessan isinitti taphatti. Sheyxaanni wazayyana lahum sheyxaanu a'maalahum fasaddahum ani sabiil. Sheyxaanni hojii isaanii kana faayee bareechisee fi waan gaariitti fakkeessee karaa irraa isaan jal'ise nuun jedha Rabbiin. Bar Rabbiin nutti himaa jira. Kanaaf ayyuhal ahibbaa, gara Rabbiitti deebinu, toobaa goonu, Ramadaana kana, ji'a gaarii kana, ji'a barakaa kana haala gaariidhaan dabarsuudhaaf ofa qopheessinu, ganamaa galgala ibaadaatti adeebinu. Jiini Ramadaanaa ji'a xiqqaadha. Ji'a qabsooti, ji'a injifannooti, ji'a ati shahawaa kee irratti olaantummaa itti argattu, gaflaarraa of baastu, gara Rabbiitti of deebistu. Galmee kee kaleessaa xuraahe kan itti qulqulleessitee kan itti dhiqattu jiini kun. Ji'a kana keessa yoo gara Rabbiitti hin deebine, ji'a kana keessa yoo tawbaa hin goone, mataa tatuub, mataa tarji'u ila Allah, yoom gara Rabbiitti tawbaa deebita? Miskiin, subhaanaka. Miskiin, wallaahi alazim. Fursaan kun sii dhufee, carraan kun sii dhufee, uzrii maalii qabda kana booda? Maal eeggatta ishee? Du'a eeggattaa? Hin hafu duuti. Dhukkuba? Dhukkuba siree irratti si dheessee hambisuu eeggattaa? Hiyyummaa iddoo ati amma jirtu kanarraa gadi si buusee fuula namaa si dhaabuu eeggattaa? Salphina eeggattaa? Kabajaa kanan kabajaa irratti ijaarrattee deemuu manna iddoo hin taane maa dhaabbatta? Yaa dargaggoo, yaa shamarran, bar islaamummaan si qabdi. Ummanni kun bar si eega. Islaamummaan bar shabaaba akka keetii, shamarran akka keetii irratti ijaaramte. Ali ibn Abi Xaalib bar gaafa islaamummaa seenu umriin isaa waggaa 10 wayi. Abdullah ibn Abbaas aalima gaa kan jedhame waggaa 13 hin caalu. Kanaa jennaan, ayyuhal ahibba, ji'a Ramadaanaa kana akka laafaatti dabarsuu hin qabnu. Rabbiin isin jaallata. Rabbiin isin eegaa jira. Ulaa kana isinii banee jira. Carraa kana isinii fidee jira. Carraa kanatti fayyadamaan jedha. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.